السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجمتودا فجالتمتوني هردفتوني برسيسا روما الحمد لله هن نغكوت نغني كي هنجار الله هن كبجارا بكجرت مرس نغو دعوتن كي فيديو راكنا كيساتي حالا فيسبوك كيسنيت فولوي بناچو داندے سن سمبرسيس يعني نمنا ك فولو قفا گودے سن هردف وچو ار فريندي سنگافتو سنتانے فولو قفا گودے اك سن هردف وچو فكنيا حالا مسرت مارغارتن يچودا فيسبوك كيسن يرو نمني فولوي سنگودے چودا حالا کنان فولوي سنيفلا کاجے چودا namni mooyi aari friendii isin gochuu osoo hin taane foloo qofaa godhee isin hordofa jechuudha. Haala kanaan haala feesbuukii keessanitti folooyii banachuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyyaa viidiyoo kana laayik sheer godhaadha. Laayikii fi sheer gochuudhaan walaa jajjabeessun walaa guddifnuun isinin jaa. Hayyee daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabskiraayib godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notification sana kilik godhaadha achi booda all kajettoon irra kayyadhaadha. Viidiyoo keenya nan baay'ee dargee kan rafaa deemu laayik godhaadha barumsan garaadha isin darbee YouTube channel keenya jala seenaadha viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan afaana turaan hordofaan sinin jaa. Hayyee daawwattotaan kiyyaa feesbuukii keessanitti folooyii banachuudhaaf feesbuukii keessanirra galtanii yeroo haala kanaan feesbuukii keessanirra galtanii jechuudha as piroofaayilii keessanirra dhuftu sarara sadiin kan kilik gootaniiti achi booda dursa feesbuukii keessan folooyii itti banachuun duratti piroofaayilii keessanirratti dhufanii achi booda asirratti see your more about info kan jedhu kanatti yeroo tokkoof kilik ni gootu. Barasadee keessan laaluu qabdan jechuudha asjalatti feesbuukiin keessan folooyii itti banamuun ni danda'amu hin danda'amu jedhu jechuudha asjalatti jechuudha bara dhalootaa keessan jechuudha bara 1997 98 96 92 ta'uu qaba jechuudha isin galee bara 1999 oli yoo gootan jechuudha feesbuukii keessanitti folooyii banachuu hin dandeessanii feesbuukiin keessan gonkumaayyuu namni foloo godhee isin hordofuu hin danda'u jechuudha kanaafuu dursa folooyii itti banachuun duratti bakka kana kottaati sirreeffadhaa adda baafadhaa jechuudha yoo sirrii jiraate fakkeenyaaf kanatti bara 1997 yoo ta'e 90 bara 1998 bara 1995 96 94 92 yoo ta'e rakkoon qabu garuu bara 1999 oli yoo ta'e Facebook keessatti folooyii banachuu hin dandeessan jechuudha. Hayyee daawwattotaan kiyyaa yeroo haala kanaan cheekii godhatan jechuudha yeroo tokkoof duuba ni deebitu sarara sadeen kan kilik ni gootu ammallee gad ni dhuftu seeting ni private kan kilik ni gootu seeting kan kilik ni gootu achi booda sarara gad ni deemtu as jalatti flowers in the public kan jedhu yeroo tokkoof kilik ni gootu achi booda haala kanaan fuulli kun isin banama amma wanti gochuu qabdan jechuudha kana walaa kana public gochuu qabdanii kana itti aanullee public gochuu qabdanii kan itti aanullee mallee public godhuu qabdanii kanallee everyone godhuu qabdanii ammallee kajalaa kanallee public godhuu qabdanii jechuudha haala kanaan yeroo hunda saadhaa haala kanatti sirreessitan jechuudha haala kanaan feesbuukiin keessan folooyin itti isiniif banamee jira jechuudha feesbuukii keessanitti folooyii banattanii jirtan jechuudha booda namni foloo godhee isin hordofuu danda'a akkasuma akkuma asirratti isinitti agarsiisan jechuudha asirratti feesbuukiin keessan folooyii isiniif lakkaa'uu eegala jechuudha ni galee haala kanaan feesbuukii keessan folooyii itti banachuu dandeessanii isinin jaa egaa daawwattoon kiyyaa isin galee jeetan abdii qabaa barnoonni keenya har'aadha asirratti raawwataa barumsa bareedaa kan har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haarawaa taatan sabskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu danda'aadha akkasumas viidiyoo keenya kan namni baay'een argee kan raafaa laayik sheer waliif godhaadha barumsa birooti nagalti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.